هواس هرمو بيا كندا مقالا تولان توفينا نو شجرات تلاف اوامن او تبجي قد تربة بركمان ما في دي دمي ستي تورون تو تول تجمري هواسا اوامن كومنيتي انجيجمنت كو بيسوي جسن بيكسي سوغا مچو قد تلان بيا كندا ديركتر رولانا اوامن دجنه قد ما في آدنا ديا بابيا كيس موجة كبجات كون كدو كيسن ترغم اما ولو متكي نيا في جهي عدد روما اوامن نكمي ديا ورمو جبها جروكاتا جمسون دن دامو راتس ازن ولين مريات Wata baji ku atur babarakum la maafi di dami sadi saa ato koyukan Wampi mirai gale beylam ni kisan walin hato jocha Guya kanache kaman ya jun media kisan akatum sitan Briefis humna oe menitahu kisan akamul liftan kabaja guddani sinan bivre jirram Baki ul gehi High Park Area 4 Tesun kuda sadi turbatami sadi Bluri Street West On M6R2Z3 Kanada Baki ya ifilan parki gudda Giddu gale bashanana day mani of kisat jam متوان تيف اجو لكي سنقبت اقوطة قاماب قلبي قوتو نولين دبل ساتن ودي فنو دبل تاف قمل كوسب البلاكين جافر توربة توربة زيرو توكو افر تميلم قلافور يوكان جافر توربة توربة فورشان سودو ميلم توربة تميلمان كوريك انديسي جو سغن جيجا كون نمو دنديس ويمن جافي قرر قومتا دو يارك فونو لين برار يجا ويمن رودو جو تساتي تنافول تقدوم فنسانتي منح نامني جو عرب اتنسانتي موجر خونانجو جو عارو بجر مات Oromia moggalit aanaale horo gudru wallagga khesa tuumatik aib kabeen yisaan rabu kaanaal jajjaba khed jirjedaane. Deed khanaan ammuru magaal alibo rrakhaaseman gubatijaaroon oomad khankadan damachim nukajid artist Daniel Gammadaayo khankarade maan. Naanno khanat tammalli haalli jirsodaa chisa tawsaatiin oomad khumfilanno brato kullen kabjachu watwaad. Deedot gudin horo gudru wallagga khankesa targaman kesa aanaaleen jaawul sababrakkuna geennaati wajiraaleen yisaan diigaman yisaan Amamu sagaleen ujjattood godinicha khatien kammilikte baun Oromia Media Network da kabda garsif. Lit Oromia horo gudru walla gaan ammuru khiesa talellet attooti faan nomaara khalies galgar raugwatan jidani lubbu namoot nagaadar bu madden naannicha Oromia Media Network deem. Haleellaan jidam khun karaugwatam aan ammuru gand baaddiya makkanno jidam khiesa ta chullo deefaan. Manneen jiraattu ta khalaakobsaan uug taani leen gubachu dima. Mak abeenni konnaan bulto ta khasama mimmo mulmen kabu jedo. Guyo tan sadiin durar siyaana koreet lattooti mootumma darga gistok rasasaan ijjeesan jidaani. Darga gisti gand shirobin saqa makaani sa moosab dijedam kundub sabab tokumalei lattoot waraan bilisum moromo wobo wali walt ufeen kabzijedami rashanamo jiraattooti bilbilaan Oromia Media Network deem. Khammale duub godinaali arsi baka gar garaat lattooti mootumma darga gost adam sumbaaf gal uwa jiraatcho saanu deefaan. Oromia khiesa yo baanim moit attooti faanno naan namaara manneen amanta kristana khiesa da churraya tis bijitopya ti walat ajira chumidiyaleen gabazaan. Godin gojjam lit aana dabrayel yaasit attooti kunneen gadaami bataskaan orthodoxi thawaado sillaase jidam khiesa da chun omnoot motumma kharaya tis bijyaatiin durfam haleelu fiyala turusi dubbataam. Naan namaara khiesa tumnoot motumma ti fil attoot naan nich khiesa chuan khiesa tu guyotan shanand darbaniif lulli kuddayyaan deema jira chusaanu deefaan. Khata tummo miit aga maaf gama sidak abdilaal chusun oo emmen nadda waan kulkulle fattokullen kaabu. Odu maddeen alaad dabaarra. Abbaan seera kha United States of America bala daandit uyuur Itoopiyaar waggootan afuriin durdak abdeef imal tootilu buda buundura lukubbit agamteef maati meet amtoota beynyar gachuk abdijachu murtees. Kampaniin omisht uyuur Boeing gamisaatiin imal tootio son lippatilu buun saani darbjachu mfalmatoore. Warrit uyuur khayyab bad khagafas uyuur khankeet turgar duatak deematuran sababaan kade gar Amerika tabba Amma murtillino George Alonso maati war bala suni namir ralubbu da bech uftinu beynyar gachuk abdije chum murte susa midyaleen gabazaan. Womta tefudub akla kopse nitopya kumla maafkuta nitok jibito te saqe fardi topya khabufat uyur bole rakhawungar dir Kenya guddaya Nairobi balaliya turdakik amuras bod khufech achajabun imal toti la kopsaan libbito kofshanta miturubitaan kabiyo tangar gara soddom rawalt ufanyatamu Nisani ni adatama odun saati tanafwalt kabantanum.
Hawaasa Oromoo kanarraa magaalaa Edmontonii fi naannoo ishee jiraatan mara. Hawaasni Oromoo biyya Kanadaa magaalaa Edmonton jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'u. Waxabajjii 24 bara 2023 gaafa guyyaa sanbata duraa waaree boodamu sa'aatii 2 irraa eegaluun hanga sa'aatii 9 sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Maarree hawaasni Oromoo magaalaa Edmontonii fi naannawa ishii jiraattan martuu sagantaa kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhihaateeti jira. Tumsa deeggarsa Oromiyaa miidiyaanitu biyya Kanadaa magaalaa Edmonton adda kan taasisu. Maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork baay'inaan irratti argamuuf qophii xumuruu isaaniiti. Maatiin OMN daayireektar olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin dursamu. Teeknishaana OMN Abdii Jamaal. Gaazexeessaa Usmaan Baayyoo. Gaazexeessituu Faayizaa Iliyaas. Gaazexeessituu Na'imaa Umar. Gaazexeessaa Usmaan Abdulatiifii fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Central Leon's Recreation Center 1113 Street Edmonton ABD5G0EG akka ta'e. Koreen qindeessituu deeggarsa uummataa OMN beeksisee jira. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneen koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 1-7-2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 
Anis. Atis. Mucufti Kenyahu. OMN Tum Sudan. Kapso Saboromo Khatum Sudan. Korek Indesitu Saganticha, Edmonton, Alberta, Canada.